Ani gorsi ani qabu obboleeyyan keenya wallaggaatiifis obboleeyyan keenya bakka hunda jiraniifis duula oromummaa irratti godhamu malee duula walirratti godhamaa jiru miti by the way. Duula oromummaa irratti godhamuudha. Wallaggaa irraa intarneetii cufanii kophatti barattoonni kan walitti bu'aa jiru Oromoo fi Amaaraa jedhee yuunivarsiitii keessatti miti maaliif ijoollee wallaggaa qofa adda baasanii isaan ari'aniif? They definitely want this. It will be shame. Dhaloota keenyaaf du'a oliiti. Du'a oliiti yoo isaan Oromoo akkanatti qoqqoodanii namni dhiibbaa irra gahurraa miidhaa irra gahurraa Oromummaa jibbee naannummaa isaa faarsutti yoo kan seeru taate miidhaa irra gahurraa Oromummaa isaa kan kaleessa salphina keessa nu baase biyya kanatti Wallaggas Arsiis Shawaanis hundumtu dhiitamaa ture kan ol ba'e Oromummaa isaa waan qabateef biyya kanatti Islaamnis Kiristaanis Oromoon Oromummaa isaatiin dhiitamaa ajjeefamaa hidhamaa ture kan ba'e Oromummaa isaa waan cibseef Oromiyaa irratti waan cicceef har'as miidhaan Wallagga irra gahu akka dhaabatu akka barbaadu taate miidhaan Gujii irra gahu akka dhaabatu akka barbaadu taate karaan kanuma kaleessati karaan kanuma Taaddasaa Fa'aa irra deeman sani karaan kanuma Magarsaa Bariifaa irratti wareegaman sani karaan kanuma qeerroon 5,000 har'a Wallaggaa Shawaa walitti buusuu barbaadu hattuu gamaa gamanaa walitti qaqqaban aangoorra kaa'aniit ijoollee Wallaggaa bira dhaqanii kan isin cunqursaa jiru warra Shawaa kanatu aangoorra jira jedhanii ijoollee Shawaa bira immoo dhaqanii barri warri Wallaggaa kun warri Arsii kun waa isinitti naafanii jiranii yoom namni Shawaa gadi ba'ee lafa ijoolleen immoo isaan Shawaa jedhanii ol baasan sun lafa Shawaatti halkanii guyyaa shara oolti beekta lafa qeerroo Wallaggaa qeerroon Harargee qeerroon Arsii qeerroon Shawaa tokkummaadha Oromoo jedhe irratti wareegame san ormaaf shara oolti Finfinnee keessatti ollaa kanatti jara santu amma ufii bakka bu'aa Wallaggaa ufii bakka bu'aa Shawaa ufii bakka bu'aa Arsii gara hattuu fi gantuun nama tokko bakka buutu garaashii malee nama tokko Oromoo keessa nama tokko bakka buutu isaaniif jecha Oromoon naannummaatti du'a Oromoodhaaf sitti hima gantuu ta'uudha shira gantootaa jala deemanii Oromummaa laaffisuun naannummaa ol kakaasuun gantuu ta'uudha eenyu ganuudha wareegamtoonni biraa kufan abboota keenya obbolaa keenya ganuudha kanaaf tokkummaadhaan kaleessas Oromummaa teenya irratti Oromiyaa teenya irratti ciccine yoo deemne akkuma kaleessa hin mo'an kaleessas tureera keessaan kan nu nyaatu arras irra aanna Oromummaa keenya Oromiyaa teenya cimsanii amma deemnetti hedduu galatoomii